بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaanaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى حديث keenya أربعين النووي ka waliif irra bahu jiru sani hadiisa 11rraa waliif eegallaa jechuu. الحديث الحادي عشر، حديث 11ffaa. عن أبي محمد، أبا محمد irraa odeeyfame، الحسن بن علي، maqaan isaa immoo حسن ilma عليiti، بن أبي طالب، ilma abbaa xaalibii jechuu، سبط رسول الله. سبط jechuun rasuulin صلى الله عليه وسلم akaakoo fi jechuu. Inni rasuulli صلى الله عليه وسلم akaakoo fi jechuu. وريحانته، ammallee jaalallee isaa، jaalallee rasuulaatii jechuu. Muhammad kuni، Hassan kuni, inni abbaa Muhammadi, inni immoo Hassan ilma Aliyyiti. رضي الله تعالى عنهما، rabbiin سبحانه وتعالى ol tahe isaan lachuurraa haa jaalatu. Abbaa fi ilma gaa isaan lachuurraa haa jaalatu. قال، ni je'e: حفظت، niin haffade jechuun qomattiin qabadhe، من رسول الله، ergamaa rabbiirraahin qomatti qabadhe jedhe، صلى الله عليه وسلم، nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. دع، dhiisi، ما، waan، يريبك، si shakkisiisu. دع ما يريبك، dhiisi waan si shakkisiisu، إلى، gara، ما لا يريبك، gara waan sin shakkisiifne. Waan si shakkisiisu dhiisi, gara waan sin shakkisiifne. رواه الترمذي، hadiisa kana Tirmidii nu odeesse، والنسائي، ammallee sheekni Nasa'iillee nuuf odeesse. وقال الترمذي، ترمذي ni je'e: حديث، حديثni kuni، حسن، bareedaadha، صحيح، qulqulluudha je. Duuba akkas jechuun maal jechuu, obboleen kee iimaanaa? Gorsi amma gartee sahaabaa rasuulaa kun gartee rasuularraa nuuf fide kuni gabaaba. Inni waan si shakkisiisu dhiisi, gara waan si shakkisiifne jechuuni wahuma si shakkisiisu hundaahuu irraa fagaadhu. Maaliif? Wanni shakkiin keessa jirtu tokko hoggayyuuhu wama hamtuutu keessa jiraa jechuu. Gara waan si shakkisine, maaliif? Waan nama shakkisiisurra waan nama hin shakkisiifneetu irra hedduu jechuun kan rabbiin سبحانه وتعالى karaa nuu godhe. Kanaaf jechuu, kanaaf jecha wahuma gartee rabbiin karaa nuu godhe ka shakkiin keessa hin jirre san sanuma haa dalaynuu jechuu. Jecha haa tahuu, dalagaa haa tahuu, nyaata haa tahuu, wama hundaa haa tahuu, waan shakkii akkuma hadiisama dura dabre keessa barannetti waan shakkiin keessa jirtu irraa fagaataniituma wama shakkii hin qabne qofa dalaguudha jechuu. Hungaa yoon beeknellee gartee namni ulamaa'ii dhaqeeti gaafatee akkasitti diinfii qulqulleeffataa jechuu. Insha Allah hadiisa kana, hadiisni gabaabaadha, warra gartee baratee itti hojiirra oolchu rabbi nu haa godhu. Hanga hadiisatti aanutti walitti dachaanu، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.